hayyee ofii keefillee fudhatteetta akkasumallee artist Andu'aalem bakka buutee fudhatteetta kan maal jedhuudhaan fudhatte kan keessa kan artist Andu'aalemis naaf ibsi. Baay'ee galatooma ulfaadha. Gammachuu guddaatu nutti dhagahame badhaasa Hacaaluu Awwaard injifachuu keenyatti badhaasni Hacaaluu Awwaard chaalenjii hedduu akka qabu ni beekna. Bu'aa bayii yookaan calallii kutaa sadarkaa garaagaraa qaba. Hacaaluu Awwaard injifachuu jechuun maal jechuu akka ta'e dhiyeenyaan gati beeknuuf gammachuu guddaatu nutti dhagahame. Anillee wallee waggaatiin akkasumas waayillee hojii kiyyaa Andu'aalem Gosaas albeema filatamaa waggaa kanaa fi weellisaa cimaa waggaa kanaatiin awwaardii kan argateera. Akkasumallee hojiin keenya damee keeroogiraafii shubbisaan illee bililleen injifate daayirektiingiidhaan bililleen injifate gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Haa ta'us malee gama tokkoon gaddarra jirra keessattuu Andu'aalem gaddarra jira. Yaadannoon injifannoo har'aas haadha warraa isaatiif akka ta'u dhaameera. Sababni isaa dadhabbiin ishee hojii kana dudduuba jiru baay'ee guddaadha. Ulfaadha. Tole galatoomaa ulfaadha sinillee baga gammadda. Thank you.